dhaloota du'a cubbuu keessa jiran gara jireenyaatti fiduudhaaf kanan ergame. Maqaan koo Baacuu Darajjee Galatan jedhama. Qanaadha kootii Adde Kabbabuu Baayisaa jedhamti. Gandi dhaloota koo yookaan biyyi koo Wallagga Lixaa Aanaa Boojjii Coqorsaa ganda Tulluu Gurraachaadha. Ergaa kanan fuudhee ka'ee waa'ee jireenya bara baraaf waa'ee bidda bara baraa waan argeef waan nagaa irratti isa dursa garuu Waaqayyo natti dubbataa ture. Bara baay'ee natti dubbataa ture, yeroo baay'ee natti haasa'aa ture. Isa dhumaa bara 2005 Ophaayi yeroo ani itti milikkita sirratti hojjedhu isin dhaloota mansiifadhu ga'eeraa naan jedha. Egaa kana naan jedhee fixee anis 2006 gara magaalaa Najjoon barumsa kutaa 10 barachuu nan naqe. Achitti Waaqayyo onkoloolessa gaafa 3 akkas naan jedha. Yeroo ani itti isin milikkita hojjedhee dhaloota mansiifadhu ga'eera qophaayi naan jedhe. Anis nan qophaayi. Egaa akkana naan jedheetu onkoloolessuma gaafa 3 kana galgala keessa sayitii 3 irratti milikkinni narratti ta'a. Kan itti milikkinni narratti ta'u dhanni koo kun nalaashee of na dadhabe. Sayitii 4 walakkaartiin gara hospitaala Najjootti na geessani. Achittis giluukoosiin irra ka'an. Giluukoosiin irra ka'anii onkoloolessa gaafa 5 gaafa 6 gaafa 7 gaafa 8 irra ture. Gaafa 8 makana halkan keessaa sayitii 9 irratti handachee kanarraa fudhatame. Kanaan dachee kanarraa fudhatamu harka nama lafa kanarraa kan hin taane ergamoota keessaa tokko dhufee Baacuu jedheetu ol na butee baadachee kana keessaa asii ol. Gaafa na butee ba'u Waaqaaf lafa kana gidduudha mana baay'ee bareedaa ta'e tokkotu jira. Anis ergamaa makanaa wajjin mana baay'ee bareedaa ta'e kana lixeetan koochoo ummadha. Koochoo ummadhee karaa lama natti agarsiise ergamaan kun. Karaa baay'ee bareedaa ta'eef dhiphaa kana deemsaaf hin mijanne natti agarsiisa. Karaan inni dhiphaan kun mijatu bu'aa ba'iidha. Namoonni baay'een karaa saballaa yookaan bareedaa kanarra hin fiigu. Ani maafan qofaa koo karaa dhiphaa kanarra sijjina deemu. Maaliidha warri karaa isa bal'aa kanarra adeemanii nan jedhe anis. Ergamaan kunis akkas nan jedha. Kottu karaa inni dhiphaan kun dhuma isaa sittan agarsiisa. Karaa isa baay'ee bareedaa ta'e warra karaa bal'aa kanarraa sagalee dhageessisaa fiigan kana dhattee dhuma isaanii nagartaa naan jedha. Ergamaa makanaa wajjin utuu adeemu dhuma karaa isa bareedaa ta'e kanatti nageessa. Innis iddoo warra jallootaa natti agarsiisa. Iddoo warra jallootaan kun iddoo 3tti qoodamee jira. Keessaan iyyuu iddoon ilaalu kun boollaadha. Boolla gadi fagoo baay'ee kan ilaalchisaa namatti hin tolleedha. Haa ta'u iyyuu malee boolli kun iddoo 3tti qoodamee jira. Iddoo warra jallina godhanii dhaqan, iddoo warra of ajjeesanii dhaqan, irraammoo butee iddoo warra nama ajjeesanii dhaqan natti agarsiisa. Eega natti agarsiisee fixee booddee akkasan jedhe maanni kun jennaan iddoo warra qajeelotaa yookaan lafarraa qajeelummaa gochaa hin turre, iddoo warra garaan isaanii didee jallina gochuu malee hin beekne, iddoo warra jallootaati naan jedha. Utuman ergamaa kanaa wajjin haasa'uun iddoo warra jallina godhanii dhaqan sana keessaa nama lafa kanarratti hojjetaa ture luban arga. Lubi kun maaf dhabee maaliif iddoo kana argate jennaan iddoo aarsaarraa dhugaa jallisee dhufe yeroo biyya lafaa ture inni dhugaa inni madaallee dhugaa tarkatti jallatiin jedha. Raajii nan ilaala lubbuun tokko ittiin gara jireenyaatti darbeera miti. Maaliif utuu raajii ta'ee jiru maaf iddoo kana argate jennaan qulqullummaan irraan raajonni lafarraa waa 3 raajaa jiru jedha. Tokkoof garaa gammachiisuuf raaju, lama saba garaa gammachiisuuf, 3 wareegamee garaa Kiristoosiin gammachiisuuf raaju jira. Garuu hidhe waa lamaan kanatu wal dorgomaa hidhe. Of garaa gammachiisanii raajuudhaaf saba garaa gammachiisanii raajuu wal dorgomaa jira Baacuu lafarratti naan jedhe. Egaa kana jedhee fixee booddee nan ilaala
iddooma warra jallina godhanii dhaqan sana keessaa akkoo fakkaakayyuu koo nan ilaala. Akkoo fakkaakayyuu koo maaf dhaban? Maaliif iddoo kana dhufanii argatan? Iddoon kun isaaniif akkamitti malee jedhiin nan gaafadhe ergamaa kana. Isaan irratti ergamaan baay'ee na dhiifate. Haati zariin kee zarii cubbuu manciidha. Zarii jallinarraa goruu hin dandeenyedha. Kanaaf zarii kee warra lafarratti hafan irratti dhaqiim. Isaan qalbii jijjiirratanii deebi'anii jallina guddaa lafarratti dalaganii dhufanii jedhe. Waa'ee warra zarii koo warra lafarratti hafeef Miikiyaas tokko kaasee amma lamaatti isa jiru natti hima. Miikiyaas 7 kaasee amma 10tti natti hima. Egaa kana naan jedhee fixee booddee ammas nan gaafadhe waa'ee raajii kanaa irratti maaf dhabe jennaan waa'ee raajii kanaa raajoonni hin fakkaatan malee hin taane qulqullummaan gidduu hin jiru. Kanaaf namni baay'ee waa'ee jireenya bara baraa hin galleef didee garaan dhaloota cubbuu gochuu malee dideera jedha. Egaa kana naan jedhee fixee booddee akkas naan jedha. Maatiyos 23 kaasee amma 24, Maatiyos 16:25 kaasee amma 26tti waa'ee raajii wareegamee karaa Kiristoos gammachiisuuf raajuu jira. Garuu inni iddoon qabu kanan jaalladhu isa garaa koo gammachiisee safannoo koo baatee amma dhumaatti raajuun barbaada. Dhaqi adda baasii raajotatti naaf himi. Naaf akeekkachiisi waan agartee waan nageesse kana duwwaa dubbadhu naan jedha. Tokkoffaa Phexros 1:7-8tti sagaleedhaan natti hima. Egaa amma kana natti agarsiise jalaa boolla kanaa irra isaa nooraa qallootu gamaa gamanatti ba'ee jira. Nooraa qalloo kanarras ergamaa mataa kaasee amma miillatti wayyaa gaddaa uffatee dhaabbatuun arga. Ergamaa wayyaa gaddaa uffatee dhaabbatu kun walakkaa nooraa qalloo kanaa dhaabbata. Ergamaa inni lafa kanarraa na butee iddoo warra jallina godhee iddoo warra of ajjeesee dhaqee sanatti agarsiise ammoo akkas naan jedha. Ce'i naan jedha. Ani hin ce'u matumaanis nan jedhe. Maaliif hin ceetu jennaan kunoo lubbuun nabe kunoo raajinuun nabe ani immoo wagaayee tokko lafarraa kaadhee numne wallaalummaa kootiin an gara iddoo kanaa dhufe sababa kanaa ce'uu hin danda'u jedhee ittiin nan dide. Ergamaanni wayyaa gaddaa uffatee dhaabbatu sun harka isaa diriirsee dhaabbata ture. Ce'i kan kiyaasminii gaafanni naan jedhe ariifadhee nooraa qalloo kanarraanis nan ce'e. Nooraa qalloo kanarra ce'ee karaa ganamaa an biyya lafaarratti hin butamee karaa isa dhiphaa bu'aa ba'ii sanarraa adeemsa nan jalqabe. Adeemee fixeen iddoo tokko ga'ee fuulleetti mooraa wa'ii tokko keessaa sagalee faarfannaaf sagalee misiraachootu dhaga'ama. Adeemee iddoo sana gaafan ga'u karri an ittiin ol seenuu sun dhiphaa yookaan cufamaadha. Achuma keessaa ergamaan tokko mataa kaasee amma miillaatti wayyaa adii kan fakkaatu uffatee qulqullootaaf ergamoota Waaqayyo wajjin dhufanii baarri sanarratti na simatani. Gaafanni na simatu anis olan seene. Gaafan ol seenu ergamoota keessaa akkas naan jedhe tokko ati yeroon kee geenyaan nuftee miti ganaa dhattee dhaloota mansiiftee fiddee barcuma kanarra nattu qabdaa naan jedha ergamoota keessaa tokko. Anis ergamaa akkas naan jedhe kanaan lakki anoo hin deebi'uun jedhe. Nutiyyuu guyyaadhuma eeggataa jirra. Nutiyyuu firdiin kennamuu booddee iddootti dabarruu qabna. Kanaafiyyuu waan goonu hin qabnu. Nu biraa imaanaa fuutamini jedhanii manicha keessaa na baasanii dirree bareedaa ta'e tokko iddoo bareedaa ta'e tokko irra na adeemsisanii dhaqanii mana abiddaa tokkotti ol lagashanii. Mana abiddaatti ol lagashanii na biraa deebi'an sana anis solallite gaafan taa'u akkas naan jedhe Waaqayyo baachu ati yeroon kee geenyaan nuftee min ganaa dhattee dhaloota na amansiiftee barcuma garte sanarra naanaxxaa naan jedhe. Anis Waaqayyoon akkasan jedhe lakki Waaqa koo ani matumaa hin deebi'u. Innis akkas naan jedha maaliif hin deebitu jennaan tokkoffaa dhaloonni mucuma koo nan fudhatan lammaffaa akkanitti dogoggoree dhufee barcuma koo kana dhabuun beeku ani matumaa hin deebi'uun jedhe. Ergan barcuma sanarra taa'een akkasittiin jedha. Anaaf Waaqayyo gidduu golgaa abiddaatu dhaabbata. Golgaan abiddaa kun dhaabbatu yoo malee gar tokkotti qaama wajjin haasa'eera. Gidduutti Waaqayyo erga waadaa fi maanaa anamma kana ittiin jedhee hin deebi'u jedhee hin deebita naan jedhe. Afaan isaatiin Waaqayyo waadaa gurguddaa 7 naa gale. Waadaa gurguddaa 7 Waaqayyo naaf gale keessaa
tokkoffaa didaan sindeeffadha lammaffaa dhagna si keessan boqodha sadaffaa akkaataa sitti dhufuun adda addaa si baasa arfaffaa wanti ati gadditeef waan si miidhe hundumtuu hin of kalu ilaalcha akka malee dhalootarraa kaasinaan jedhe shanaffaa waldaa si diddeen nukkubaan seenanaan jedhe ja'affaa saagartiif isa dhageesse kana duwwaa himi barcuma kee yookaan iddoo agartee kanaa sitti eeggadhu naan jedhe Iyyoob 38 lakkoofsa 17 sagaleedhaan natti hime isa torbaffaa amma deebitee dhuftee barcuma kee kanarra seentutti garaa dhalootaa danda'i xinnaaf guddaarraa gorsa fudhadhu anaan jedhe eega kana naan jedhee fixee booddee harka koo qabatee dhaqee iddoo abiddaa natti agarsiisa iddoon abiddaan kun akkuma jalqaba warra iyyuu sanaa iddoo sadiitti qoodamee jira warra jallina godhee dhaqe warra nama ajjeesee dhaqe warra of ajjeesee dhaqeedha akkasitti abiddi sun qoodamee jira abiddaaf raammoo inni wangeelli jedhu sirriidha iddoo warra qajeelota hin taane iddoo warra jallina godhanii iddoo warra nama ajjeesanii iddoo warra of ajjeesanii yookaan jallina gochuu malee cubbuu yeroo lafarra ture cubbuu gochuu malee gaarii gochuu hin beekne abidda isa dhumaa argeera akkasiin jedheen waaqayyoon isa jalqabaa keessaa sagalee guddaa dhageessisanii hin boo'u ergamaa soo hin arrabsu maaliif jennaan baachuu inni abiddamin inni ati agarte sun abiddamin firdii kennamuu booddee abiddi dhumaa kanaadha gaanaminni dhumaa kanaadha inni abiddamin inni isaan bu'an inni isaan wawwaatan maalii jennaan akkas naan jedhe waaqayyo isaanis sichi carraan araaraan jiru isaanis sichi qalbii jijjiirrannaa sababan jirreef naasu isa kanaayi inni isaan ergamaa arrabsanis inni isaan waan godhan hin beekan yeroo lafarra turan waan godhan hin beekan maal akka hojjechaa turan hin beekani kanaaf qajeelota iddoo warra isaaniitti warra jallootaas iddoon isaanii maal akka ta'e ilaali indagatiin tokko lama jedhii dhaqii gaafa fooniif lubbuun biyya lafaarratti deebitu dhaqii kana himinaan jedhe anis nan ilaale iddoo warra qajeelotaa warra tolootaas gaafan ilaalu iddoon sun baay'ee bareedaadha angaruu haa ilaalu iyyuu malee keessa hin turre iddoon kun hin bareeda iddoon kun baay'ee mijata kan waa maaliidha iddoon kun warra kamiif qophaa'e jennaan warra fannoo kophaatu warra garaa jaalalaa qabu warra waan godhetti lafarratti gaabbee qalbii jijjiirrate na waameef iddoon isaanii kanaadha firdii kennamuu booddee jireenya bara baraa isa kanaadha iddoo warra qajeelotaa dhalootatti himi waan dhaloonni guyyaa guyyaatti hojjetu xinnaas ta'e guddaas ta'e gaariis ta'e hamaas ta'e dhaloonni waan isaan hojjetan lafa haaraaf waaqa haaraa durattan guyyaadhumaa firdiitti naannessa hin dagatin jedhee natti hime eega kana jedhee natti hime booddee galmee guddaa kan fakkaatu natti agarsiisa maayinni galmeen kun jennaan hojii dhaloonni gaariis ta'e hamaas ta'e hojjetan asirratti ilaalamaan jedhe madaalli guddaa kan fakkaatu anis nan ilaale madaalliin kun maal jennaan guyyaa guyyaatti dhaloonni hojiin hojjetu asirratti madaalamaa jedhe dhaloota nana saba waaqayyo qophaa Yesuus hin dhufa guyyaan inni itti dhufu hin beekamu inni gaafa dhufu akkaatuutti dhufu waan gooneef waan hojjenneef waan gaariis ta'e hamaas ta'e wanti nuti hojjennu hundinuu fuula waaqayyoo duratti madaalliirra nu kaa'e nu ilaala kanaaf dhimminni guddaan amanuu miti raajuu miti amanamummaa yookaan kiristiyaanummaadhaaf qulqullummaan keenya ija godhatee galma nuuf abdachiifame biyya nuuf abdachiifame sana nuuf kennuu qaba inni raajiin kee garaa waaqaa gammachiisu inni tiksitu dhimminni guddaan akkatti garaan si abdatu osoo hin taane wanta ati hojjettu hundinuu fuula waaqayyoo duratti gaarii haa ta'u waan facaaftee hammata yaa isa gumaa balleessitu yaa isa hinkwaa dhayyeessaa nyaattu yaa isa dhugaa jalliftu barcumati arra irra teesse dhugaa jalliftu sanaan bor waaqa haaraaf lafa haaraa duratti gatiin firdii sitti kennama kanaaf warri dhugaa jalliftan warri wangeela da'oo godhatanii jallina gootan isaa hin dhufa Yesuus waan hojjenneef guyyaa nuti itti gaafatamnu dhufaa jira wanta gooneef guyyaa nuti itti gaafatamnu dhufaa jira
akkas jedhii himinaan jedhe. Egaa natti agarsiisanii fixanii jedhanii ergamooti warri silaa biyya lafaarraa na simatanii na fuudhanii dhaqanii lafa waadaa fuudhee kanatti ol lagashanii achi keessaas na baasanii adeemee dhufee iddoo ani biyya lafaarraa ganama qilleensa keessatti butamee dhaqee kochaaraa ummadhe kanaan yeroon kee ga'eeraa waan agartee waan nageesse kana dubbachuu inni isin baay'eesaa garaa dhaloota danda'inaan jedhe gara dachee kanarratti na deebise anis kanan gara dachee kanarratti deebi'e onkoloolessa gaafa 9 guyyaa keessaa sayitii 9 irrattan utuu isaan awwaalchaaf gara maatii abbaa kootii na fidaa jiranii iddoo bishaan dillaaddoo jedhamu najjoof biilaa gidduutti kanan ka'e arra saba waaqayyoo waan hojjenneef hin gaafatamu kiristiyaanummaan keenya ija godhatu wanti nuti hojjennu hundinuu qulqullummaa qabaatu waamamuu miti fakkaachuu miti ta'uudha dhaloota ta'e mootummaa waaqayyootti galu dhaloota ta'e guyyaadhuma iddoo bareedaa sana lafa bareedaa sana argatu ta'uu qabna faarfachuu lallabuun keenya fuula waaqayyoo duratti gaarii ta'e garaa waaqaa kan gammachiisu ta'uu qaba kanaaf ergaa misiraachuu ani isiniif qabu isa kanaadhaa jabaadhaa